Gaafadhu, Oromoo gaafadhu natti kun. Dhumateera. Maasalaam. Hin geenye? Yaada qabdu immoo himadhu. Yaada kee qabdu himadhu. Oromoo gaafadhu, yoo Oromoon isi si jette amma si duuka galaan abbaa kee. Dhumatee jira. Fixattee? Fixanne. Wanni gaafin kiyya tokkochuu naan deebine. Eski Oromoo gaafadhu jechuun gowwaadha maali? Oromoo kunoo Oromoon hundi isaa baqe. Naa fiddan moo naan fiddan jettaan kan Oromoo ta'uun kan koo gaafuma lubbuu kan koo hambifatni na barbaadanii naa hambifatni bar gootittii keenya dhahee naa Oromoo naa hambifatu. kennitan moo naan Kan caalu wajjin dalannee wajjin guddanne abbaa kee taraa ol guddisanan garuu immoo yoo dhugaarra deemaa jiraatte. An kan Oromooti bar. Jammaan ta'e. Ani ka'ee ani hoo ani ka'ee nuti. Way hojiin taappii godhataa wallaa silkii harkaan qabachee dhabe chaarjii dha wallaa chaarjii irra silkiin kun. Ani keessanii miti. Abdii abshir warri jettan galatooma. Namni jaalala naa beektan gara ulfaadhaa. Waan jaalattan argadhaa. Ati duuba akkamitti dhiira jaallatta qoy? Dhiira badoo keessa oolaa faana oolee gaala faana oolee achitti fataa hidhee achitti na beekamte argatee ga'ummoo rakkoo wayiitti dhufteennaan achii immoo Oromoon baaftee lubbuu isaa hambifattee dhiira bar dhiira kamiin jaallatta? Duuba dhiira tokko moo lama argaartan gaazii jekooti moo dhiira tokko moo lama argaartan gaazii iski. Quuftu baranii hirriba malee guyyaa 3 hirriba malee bulee gizeeti achii baddu san. Gize meeqa muzammilitti akka bilbile deemu gaafa. Amma rakkoo lama goote. Wallaahi billaahi guyyaa 3 sababa kee. Wallahi Ani sababa kee namni na wallaalan jiru qasaman billah duraan iyyuu ani iddoo badoo. ani sababa kee guyyaa 3 hirriba malee bule yeroo san jechu. Muzammiliin yeroo meeqa akka miseenjeraa natti Banaa bilbile tokko dhageetti diina gaafa. akkas akkas godhannaa Oromoon na beekti nama sana garuu ati immoo amma intin jette kalas Oromoo gaafadhuutti mari'adhuuti kottu siin jenna galatoom. Follow naa deebisi akkaawuntii lamaaniin osoo an asirraa hin bu'in. Ni deebisa bakka fataa ilmaan siiwwan. No. Na buustee jennaan an asumaan kunoo makiinaan kunoo asiin deemaa jira argaa jirta. Deebiteen arguu dhabuu dandeetti. Maal jechuudha? Maaltu maal ta'e sila? Dhaggeeffadhu moo dhugaa isaa dubban. Sagalee kee wayii kan waraabame wayiitu natti himee ebeluutti madda waan jettu sana immoo ofirraa dhiisee jechuudha. Sagalee kee waraabamee na bira geera of kabaji. Walaa iluu, walaa maakii, walaa aslii, walaa mubaarak, walaa qeerroo minaamin waan akkasii kana. Namni guddaa waa'een nama guddaa as gidduun galu si galee nuti qaldiidhaaf malee. Si galee akkasi. Ani Oromoo iddoo xiqqeenyaa si dhaabu waan akkasiin as hin hordofus akkasi quuftuun onnee quuftuu keessa dhiirri galee jechuun immoo akkuma nama isiniin jedhee Sagalee Oromoon kamaaliitu si bira ga'e kun. Sagalee kamaaliitu si bira ga'e. Abbaati. Hin beekan ebeluutti maddaa mana ebeluu maal goona miniqisseedha. Akkas akkas jetta turte. Si'uma na Hin jenne. fakkaata. Anaa miti ani hin jenne. Wallaahi sagalee Jedhee kee waan. waraabanii barbade karaa miseenjarii intuniitiin natti ergan. Mucaan kun maal ta'e maal No, sirraa no, no. qaba gaas. Si arrabsamoo naan jedhan. Si'uma na fakkaata si gaas si. Abdii shirkaa miti. Viidiyoo ani dhageeffadhu sitti hima. Wanna kee ani Oromoon haa sagalee naa ta'u jedhee viidiyoo an hojjedhu daqiiqaa 5 keessatti gubata viidiyoo waan ani hin beeku maaliif akka ta'e. Viidiyoo miti isatti live irratti haasaa ture. Sila guyyaa natti jedhamu. Maal jedhe? Akkas bakka fataa. Godanyochee warra duraanii akkasii bar nama kabbartee jettee ofii fakkaata. Gaas maalidha? Inni dawwalu. Yeroo abdiin asirra dhufu dhibaafataa turte amma abdiin bunaan diittaa jechuu jammarte mucaan tokko. Nama kolfisiiste wallaahi. Diittaanis maanni abdiinis maanni ijoollee biyya tokko ija tokkoon si ilaalanaa jiraadha. Maafi mushkila. Ani of ajjeesedha mucaan. Ni kabaabar. ምን እናድርገውን? Abbaan ta'e argata argee taphachuu hin dandeenye gaas. Saba Amboon kan jedhu kun eenyu? Gaafa gama kootii leenca qopheessanii abbaadha. Wallaahi. You know. Leenca nurra yeesiisi. Akkasii barumsanii kanaa guute kan taane abbaat. Oromoo akkasii faan hin qabaa waan akkamitti dhiira tokko bichaatti heeruma. Namni Oromoo qabu oomuun baduu bara. Gaafa deeman akkasiin nama hojjettan immoo abdii guddaan qaba. Obsi jetteen tokko. Abdii Oromoo gaafadhu yoo Oromoon itti heerume sitti heeruma. Maaf miskin an naman tuffadhu si galee Oromoo gaafatadhu. Karaa viidiyoos haa ta'u live irras haa ta'u Oromoo gaafatadhu. Garuu sababa kan koo warra an kabaju, warra lubbuu kan koo baasu jedhee mana naa banee gaafa sana na wajjin cannaqamaa ture waa'ee koo irratti hin kaasin. Jara nan kabajaan. Utuu kana dhaga'anii dhugaa se'anii mucaa jaalladhu jedhu jedhu. Waan dhugaan taane nama nuwan. Yaaddu jirta akkam? Jirtaa lubbuu. Jira wallaahi, eessa baddee? Jira bar, jalan taanan argitu ati. Mucaa wayii argannaan siin se'ee bar, jalaa qabee yaadduu dhaateedhaanii ture. Akkam, nagaami? Jira bareedduu koo, akkamati? Jirra jirra. Maali farfaalii maal godhatti deema, maaf hin beeksistu? Wanna wayii ibsishaan Si hojjedhee yoom wanni gooti? Amma achi lakkoofsa kiyya kana Sumaalee farra, lakkoofsa kiyya kana Sumaalee farra.